Akkam jirtu jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya akka waadaa isiniif galletti dhimma waa'ee fayyaa keenyaa faana wal qabate qabannee isiniif dhiyaanneerra. Gamanumaan chaanaalii keenyaaf haaraa kan taatan anaa dhufu isiniin jecha subscribe share gochuun akka nu bukkee dhaabbattan isiniin jenna. Egaa haddureen keenyi har'aa irratti waa isiniif qoonnu waa'ee rakkoo waa irraanfachuu hir'isuuf ta'a. Waa irraanfattanii muddamtanii beektu maqaa namaa barnoota qormaataaf dubbistan lafaa waa ol kaa'attanii fi kan kana fakkaatan an yeroo hedduun rakkadha. Garuu akka medical daily jedhutti kanneen armaan gadii kun dandeettii waa yaadachuu keenyaa ni dabalu. Inni jalqabaa kolfuu. Waa'ee waan yaaddan sanaa yoo kolfitan yookiin waan biraas yoo kolfitan kolfi waa deebisanii yaadachuuf ga'ee guddaa ni qaba. Hormoonii cortisol jedhamu qaama keenya keessaa gadi buusuudhaan dhiphina yookiin stress nurraa ittisa. Hormooniin kun yaadannoo yookiin meemoorii keenya gadi buusa jedhamee ni yaadama. Inni lammaffaa ittiin rafuu. Waan haaraa tokko dhageenye, dubbisnee, argine yookaan hubanne yoo ittiin rafne dandeettiin waa sana yaadachuu keenyaa ol ka'a ta'a. Kunis yoo nuti rafnu seelonni qaamaa sammuu keenya keessa jiran ergaa waliif dabarsanii walitti hidhatanii kaa'achuuf yeroo ga'aa waan argataniif hedduu barbaachisa. Karaa biraatiin namni yoo isin lole ittiin rafe kan caalu sammuun isaa waa'ee lola sanaa cimsee waan qabatuuf araaramuun illee rakkisaa ta'a. Kanaaf wal lolanii rafuun gaarii miti. Oromoon durumaanuu kana ni beeka. Tiruun bulte lafee taati jedha. Inni sadaffaa hedduu barreessuu dhiisuudha. Kun keessumaa barattootaaf yoo ta'u yeroo hedduu yoo barsiisaan barsiisu waan hundaa haga danda'an barreessuu yaaluun qorattoonni akka jedhanitti miidhaa qaba. Kanaaf waan xiqqoo qofa barreessinee isa kaan yaadaan dhaggeeffachuutu caala. Yoo barreessuun immoo kompiitaraan yookiin moobaayila irratti osoo hin taane harka keenyaan waraqaa irratti yoo barreessine caalaa ni qabanna. Inni arfaffaa yoo waa dhaggeeffannu dhaabbii yookiin poostarii keenya sirreeffachuu qabna. Kunis dhiigni yoo nuti waa dhaggeeffannu gara sammuu keenyaatti yaa'u ga'aa akka ta'uuf yoo dhaabbannes ta'e teenye qajeellee teenye yookaan dhaabbanne dhaggeeffachuu qabna. Inni shanaffaa green tea yookiin shayii magariisaa dhuguun sammuu keenya dandeettii waa yaadachuu inni qabu akka dabalu qorannoon garagaraa ni eeru. Kanaaf yoo arganne dhuguun gaariidha. Jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya qophiin nuti har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne kana fakkaata ture. Hamma xumura qophii keenyaatti waan nu waliin turtaniif guddaa galatoomaa. Akkasumas subscribe share gochuutiinis hiriyoota keessan biraan gahuu hin dagatinaa. Fayyaaf nagaas hin dhabinaa. Fayyaan faaya.